وللون تو خيسان مسلمنا التي أبليين برو بيس هلالتي أبليين برو بيس هلالتي بدين نقوق يفرق وطين تاتو دلنسو خالق آشركين جلان باتو dhugaa yeroo garii hadhaan isii sibri liqimsuu dadhabdee buruun dhabin qabri wallaan samadaatiif mana qobbaan dhaqan xiiqiin diina cabsuuf rabbii waliin dhaban tarabbi irraa dhufte yoomuu nu nanqattu tadabarte irraa laaltee tabaruun barattu manni faltiin jaaran rirmaan kufee jigaa dubbii isan laalchisne caafii qabee fiigaa bakka isan nyaanne hooqee maa ifriga mirkaniin barbaaddu oromummaan dhiigaa Define yoo godhamu hiikaan oromummaa gosaa waliin qoodu hin qabu gandummaa alaabaan isaa tokko sunis sabboonummaa alaabaan isaa tokko sunis sabboonummaa amantii wal qoodu gandaawu ija koo bitaaf mirga abbaa jifaariif waaqoo anaaf lachuu tokkuma isaan takkina waanko hayyuu lubbuun hin jirre du'aa boollaa kaaftanii gaafa irraa sirbitanu aariinatti kaaftanii jarroo badiin qabanu sababii yaadu maleessa duuba deemaati baradhaa seenaa jaraa kaleessa goota bara dukkanaa sababduun goota ta'anii osoo hundaaf ifanuu duuniyaa irraa ka'anii seenaan jaraa tuullaadha dubbatamee hin dhumu warri seenaa hin beekne maaf irraa dibbeetumu jarroo nu hif gubatu gaafa jiran lubbuuni har'a yoo xiqqeessinu hin qabuure cubbuuni abbaan feete waa jetteef hin xuraa'u seenaanii hayyuu keenyarraa bu'aa walarrabsaa feenaanii mana galataa gubuuf lakkisaa hin fiigina jarri lachuunuuf tokko adda diiguuf hin cinqamina bara baraan wal nyaattu gaaraaf goda buutanii kan du'aa arrabsitan dhaabbitti ofii seenaa jara kanaa namni dhaggeeffate har'a bakka jiru keessatti of laallate jara du'a keekaa islaamaa hubate kanaaf dhaloonni hundi waan jaraa dubbate wanti seenaan jara akkana guddate jaratu duniyaa irratti harka wal qabate